najaas, najees, najeessu, nageessu argitani ammuma itti fide jechuudha. Nageessu, nageessu. Capability nageessu qaba. Capability nageessu qabaa jechuudha. Na ishin jettu NA, G ishin jettu GA, su ishin jettu nageessu. Naaroo general super nageessu capability nageessu qaba yoo jette nageessuudha jechuudha. Functionality memory trick immoo ittasni waggaasa immoo asirraa ilaalee jechuudha. C remember, understand, be aware. Argitanii? Ilaali, yaadadhu, understand godhi, kaka'e ofii keeti. Ilaali, ammuma ilaali. 3.4 is talk about types of AI. Naannoo galgalaati fuulli koo isinitti mul'achuu baate baay'ee fuula koo irratti fokusiin godhina. Maaliif imeejii babbareedaadhaan akkasin understand gootanitti I try to teach you. So the today topics talk about types of AI. AI in type meeqa jira? AI artificial intelligence kun types meeqa qaba? Kan jedhu PPT keessan irraa waan tokko nan bison. Isan afaan kootiin dubbadhu kilaasitti sin dhabdan yoomiyyuu sin keessaa hin badu. Because asirraa imeejii ilaalaarra naasa'an sammuu koo keessaan qaba waan ta'eef jechuudha. Sammuu koo keessatti maaltu akkan sammuu koo keessatti for long memoryidhaaf akkan qabadhu na taasise imeejii irraa barachuu kooti jechuudha. Imeejii irraa barachuu kooti. Imeejii irraa baradhaa isinillee. So imeejii irraa yoo barattan fi inni teoorii shamadaddan asuma irratti argitu bu'aasa. Maal akka ta'e taayippii kana keessa jira jechuudha. So artificial intelligence can be divided into various types. Okay, there are mainly two types of main categorization which are based on capabilities. What it can do isa jennu, what it can do isa jennudha. And based on functionality. Functionality fi capability irratti hundaa'uun bakka lamatti qoonnee ilaallaa jechuudha. So diagramiin asirraa argitan kun sirriitti isiniif ibsan sodaatina. Sirriitti isiniif ibsa. Firoomsii keessatti dhufee, filadhuu keessatti dhufee, nara your business maalidha? Salphaatti deebistaa jechuudha. So type 1 based on capability dha. Type 1 based on capability. Okay. Type 1 based on capability kan jennu narrow AI or weak AI, general AI, super AI kan jennudha jechuudha. Fakkeenya analogiin isinii fudhadhaa jechuudha. Fakkeenyaaf reestooraantii tokko keessatti sheefiin hin qaxarama beektu. Sheefiin tokko paastaa irratti speeshaalistiidha. Warra kaan garuu homaa tokko qopheessuun beeku. That is narrow AI or weak AI jedhama. Paastaa irratti speeshaalistii baay'ee danda'a paastaa hojjechuu. Warra kaan garuu homaan beeku. Perform a dedicated task with intelligence. Paastaa irratti baay'ee hojjechuu danda'a. Garuu waan kaan hojjechuu hin danda'u jechuudha. General AI inni jennu immoo can perform any intellectual task like human. Akka dhala namaatti hojjechuu danda'a. Inni kun immoo chief of chef jechuu dandeessa jechuudha. Hunduma isaayyuu ni hojjeta. Doesn't exist dha natti fakkaate kun. Waan jiru natti fakkaanne general AI kun. Super AI immoo dhala namaa olitti ofiisaa yaadee nyaata qopheessa. Ofuma isaatii yaadee nyaata kan qopheessu. Surpass human intelligence in perform any task better than humans. Fakkeenyaaf dhalli namaa walqixa waxiin daaqoo yookiis immoo dooroo waxi isa jennu waxu yoo ta'e dooroo waxii kana waxu yoo ta'e waxiin daaqoo kana moor dhala namaa caala qopheessaa jechuudha. Yaadee ofii isaatii itti dabalee dhandhamee ilaalee maal godhe super AI jedhamu jechuudha. Isaan kuni type 1 dha. Type 2 keessatti based on functionality dha. Based on functionality reactive machine dha. Reactive machine no memory of past, only react to current situations. Barataa kamiiti? Barataa kilaasiidhuma qofatti yaaddata. Isinii galee kilaasiidhuma qofatti barataa yaaddatu. Amma barsiisaan itti mee ammuma qofa kan yaaddatu jechuudha. Waan isa kana duraa waan tokkitti homaa kan hin beekne. Amma itti mee kana waan fulduraa kan hin yaadne reactive machines kan jedhamu jechuudha. Waan ammuma ilaalee ammuma hojjetudha malee waan duubaa kan hin yaaddannedha jechuudha. Maashina cheesii taphattu kana ilaala. Cheesii kan taphattu kuni ammuma decide gooti malee amma murteessiti malee
past experience hin qabdu jechuudha. Reactive jala gaafa seentu past experience yookiis immoo past waan ishii yaaddattu hin qabdu jechuudha. Limited memory machines. Limited memory machine immoo makiinaa kana laala. Makiinaan kuni can store past data for short time and use it dha. Data kana duraa ni kuusa. Waan tokko murteessuuf dhaqee daaticha laala. Fakkeenyaaf barataan tokko ani barataadha. Ergan barataa ta'ee gaafan teestii qoramuuf jedhu baay'een sodaadha waan ta'eef 2-3 irra deebi'ee ilaala. Maal gochuuf gaaffii deebisuudhaaf jechuudha. So limited memory machine kun immoo makiinaa kana fudhattanii makiinaan kun maal godhaa? Makiinaan kun gaara tokko ba'uuf 2-3 duubatti deebi'ee past data past history ilaalaa jechuudha. Past history irraa barataa jechuudha. Limited memory machine jedhama jechuudha. Theory of mind. Theory of mind kun understand human emotions, beliefs and interacts like humans not yet developed. Still agamat develop hin taane because emotion qabu kan jennee AI'n tokko yookiis immoo AI'n emotion disadvantage isaa keessaa tokkodha. Garuu type keessatti ni dhufa wanta kanaa kun ni dhufa jedhaniiti kan asitti kaan still not yet developed. Develop hin taane jechuudha. Self awareness jedhanii kan biraan kun immoo as conscious sentiment and self awareness super intelligent not yet exist. Kunis hin jiru. Dhala namaa olitti ofiisaa kan yaadu, ofiisaa kan baratu, mana bakka akka dhala namaa olitti kan jiraatu jechuun maal jechuudha? Dhalli namaa hin yaadannis wal fuudhuus hin danda'u, mucaa godhachuus hin danda'u jechuudha. Because dhala namaati olitti waan ta'eef jechuudha. Kuni cubbuu nutti fida. Based on capability. Based on capability kana ka warruma kana raafiliidhuma isaanii example isaaniitti kan dhufani qormaata irratti. Kanaafuu asirraan immoo ragaadhaan deeggaree imagine deeggaree kana isinii fideef kanaaf jechuudha. Hin irraanfatta waan ta'eef jechuudha. Kanaaf never hin irraanfattan. Naaroon kaa maalidhaa? Is able to perform dedicated tasks with intelligence. Dedicated taskidha jennee irra kaa. Naaroo AI kan nuti jennu maalidhaa? Paartii ta'e irratti sheefiin tokko yookiis immoo paastaa qopheessuu ni danda'a garuu dooroowwati maaliyyuu hojjechuu hin danda'u jechuudha. Paastaa irratti garuu ispeeshaalii barataan tokko maatii baay'ee danda'a warra kaan garuu diidii fidaa jechuudha. Sanadha jechuudha. So that is narrow AI. It is the most common and the currently available AI in the world. Yeroo ammaa kanatti AI argamee jirudha. Kan nuti amma itti fayyadamaa jirudha jechuudha. Cannot perform beyond the field and the limitation and it is also termed as a weak AI. Weak jalatti kan ramadameef sababa kanaafi maaliif fiildii yookiin waan kaawwame daangaa kaawwameen olitti darbee hojjechuu hin danda'u waan ta'eef can fail in unpredictable ways if it goes beyond the limits. It is limitii isaati olitti yookiis immoo daangaa isaa olitti deema yoo ta'e ni kufa waan ta'eef jechuudha. Fakkeenyaaf siirii waan waliin haasoftan siirii warra androidii doon taane warra kanneen akka Appilii faati kan qabu kan intinni siiriin kan irratti argamu. IBM Watsaniin bara meeqa argame? 1912 yoo dogoggoruudhaaf adda jechuudha. Google Translate hin dheengadda dhufe. Googlinuu kan argame 1912 2012 jechuudha. 1912 jedhee sorry. IBM Watsanii fi IBM Deep Blue'n 97 cheesii mo'ate. IBM Watsaniin immoo gaaffii deebisuudhaan nama caalee jechuudha. Gaaffii deebisuudhaan nama caale. History of AI keessatti ilaallee irraa jechuudha. Playing chessii kan taphate kun isa IBM Deep Blue'dha jechuudha. Bara 1997 purchase suggestion amma suggestion ni dhufu. Spywarein wanta isin daily practice keessan to'ate pop-up isinitti gadhiisaa jechuudha. Sun purchase suggestionidha. Inni sun akkamitti akka suggest ta'u data irraa baratee self driving car isaan kanadha jechuudha. Warri kun hundi isaanii maalidha? Single dedicated taxi warra hojjetanidha jechuudha. Fakkeenyaaf purchase suggestion only purchase suggestion kana bittaa jedhee suggest si godha jechuudha. Kana bittaa kun sitti tola laala. General AI is a type of intelligence that could perform any intellectual task with efficiency like human jedha. The idea behind the general AI is to make what such system that could smarter think the human on its own. And then super AI in jira. Super AI in dhala namaati olitti kan capability qabudha. Based on functionality irratti immoo reactive machine kana akkuma isinitti hime ammuma kan maal godhu kan past history irraan baranne kuno IBM Deep Blue systemiin bara 1997 Google AlphaGo warri kun
warra amma yaadanii amma deebisanidha jechuudha. Warra paastii ganaa duubatti deebi'anii yaadne ni turu waan ta'eef warri paastii yaadan xiqqoo ni turu jechuudha. Fakkeenyaaf limited memory maashinii kana makiinaa kana ilaala. Information isaa sensoriin kallattii hundaan ergatti galee booda sensoriin kallattii hundaan ergatti galee booda makiinaa kanatti sensoriin kallattii hundaan ergatti galee booda maal godha? Environment isaa assess erga godhee booda past history ilaala. Kana dura akkamittan kana darbaa ture? Rakkina kana akkamittan darbaa ture jedhee ilaala. Sana booda decisionii kennaa jechuudha. Perceive maal godha? Analyze in the act. Isa jennudha jechuudha. Analyze in the act. Theory of mind maalidha? Theory of mind should understand the human emotions, people, believe, and able to interact social like humans. Dhala namaa faana wal quunname, dhalli namaa kolfuu fi bo'uusaa adda baasee emotionii isaanii kan hubatu, still emotionii kan hubatu hin dhufne, doesn't developed yet. So self awareness illee akkasuma ofii isaatii jechuudha. Self awareness jechuun ofii kan ofiin of barsiisu, ofii isaatii kan maal of godhu, ofii isaatii kan yaaduu danda'u jechuudha. Dhala namaatii olitti anamma niitii fuudhuun qaba, anamma kana gochuun qaba, anamma iddoo akkanaa deemuun qaba kan jedhee ofii isaatii yaadu jechuudha. Consciousness warra qabu, self awareness warra ta'an, this machine will smarter than the human mind does not exist in reality still. It is hypothetical context jechuudha. Still theoretically dhaan kan isaan jiranii jechuudha. So memory trick isin akkaataa isin ittiin qabattan maal okkottaa ilaala. Memory trick kana akkamitti akka qabattanan kana isiniif qopheessa jechuudha. Memory trick remembering kuni narrow AI, general AI, super AI. Argitanii? Increase from left to right. Narrow, general, super. Najeesu. Argitanii? Ammuma itti fide jechuudha. Nageessu. Capability nageessu qaba. Capability nageessu qaba jechuudha. Na ishin jettu NA, G ishin jettu GA, su ishin jettu nageessu. Narrow, general, super. Nageessu capability nageessu qaba yoo jette nageessuudha jechuudha. Functionality memory trick immoo ittas ni moggaasa immoo asirraa ilaala jechuudha. C remember, understand, be aware. Argitanii? Ilaali, yaadadhu, understand godhi, kaka'e ofii keeti. Ilaali, ammuma ilaali murteessi. Maalidha? Isa jalqabaati. Remember godhi. Short memory limited dha jechuudha. Understand godhi. Human mind, theory of mind. Be aware, self awareness dha jechuudha. Argitanii? Understanding, theory of mind, self awareness, limited memory. Ilaali, see camera, remember saatii, yeroo isa past history, understand sammuu keessatti ol dhufe kan akkasitti qabattaa jechuudha. Never ever hin irraanfattu jechuudha. Inni kan biraa maalidha? How does human being think? Intelligence or cognitive process composed in three stage dha. Observe godha, interact godha, sana booda make decision. Isa kana paartii itti aanutti ilaalla. Galatoomaa obboloota keessan share godhame. Isheen kuni even qormaatuma irratti oduu ta'uu baatte isin fayyaddi bakka. Baay'uma isin fayyaddi. Teelegiraamii keenya join godha. Teelegiraamii keenya ijoollee itti dabala. Galatooma. Yoo isinitti tole immoo like share gochuun akkasumallee subscribe goone yoo ta'e subscribe gochuun nu bukkee dhaabadhaa nu jajjabeessaa isiniin jedhaa. That is it.